Waraana bahaa jiddu galeessaatti gaggeeffamaa jiruun gatii boba'aa dabalaa jiruu fi haala qabatamaa biyyattii ilaalchisu ministeerri maallaqaa miidiyaaleef ibsa kenneera. Oomishtummaan dinagdee akka dabaluu fi mootummaan doolaara biliyoona 4 olii waggaatti boba'aa irratti deeggarsa taasisaa tureera. Riiformii dinagdee taasifameen boodas maallaqa biliyoona 100 lakkaa'amu boba'aa fi deeggarsi taasifamaa jira kan jedhan ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee. Haa ta'utii qabeenyi gatii guddaan dhiyaachaa jiru kuni hanni guddaan irratti raawwatamaa jiraachuun ibsameera. Qaamolee itti gaafatamummaan itti hin dhaga'amnee fi daballii gatii hin mallee boba'aa irratti taasisuun hawaasa dararaa jiran irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu kaasuun kunis cimee itti fufaa jedhaniiru. ሀገራችን ኢትዮጵያ የነዳጅ አቅርቦትን አስተማማኝነት ለማረጋገጥ በየዓመቱ ከ4.2 ቢሊዮን ዶላር በላይ የውጭ ምንዛሪ በመመደብ Biyyi keenya Itoophiyaan dhiyeessiin boba'aa amansiisan akka jiraatuuf waggaa waggaan doolaara biliyoona 4.2 ol ramaduudhaan hojjechaa jirti. Erga fooyyessii dinagdee gooroo taasifneen booda immoo maallaqa biliyoona 100 lakkaa'amu boba'aaf deeggarsa taasisaa jirti. Haa ta'uuti oomishni mootummaan baasii guddaadhaan dhiyeessaa jiru kun karaa seera qabeessa hin taaneen gatii mootummaan kaa'een alatti hawaasaaf dhiyaachaa akka jiru bira geenyee jirra. Kanaafuu kana sirreessuuf mootummaan tarkaanfii seera qabeessa fudhachuu jalqabeera. Kunis cimee kan itti fufuta. ወደ ህግ ቁጥጥር ስር የማዋል ስራ ተጀምሯል። ይሄ ስራ በቀጣይ ተጠናክሮ የሚቀጥል ነው የሚሆነው። jeequmsi bahaa jiddu galeessaa dinagdee addunyaa irratti dhiibbaa uumaa jiruun gatiin boba'aa ol ka'uun kan ibsame yoo ta'u mootummaan daballii gatii boba'aa akka addunyaatti mudate dinagdee biyyattii akka hin miinetti daballii xiqqoodhaan deeggarsa guddaa taasisuun ummataaf dhiyeessaa jiraachuu kaasuun hawaasni karaa haqa qabeessa ta'een qofa tajaajilichaa argachuun qaamolee seeraan alaa socho'anis saaxiluun alseerummaa naannichatti mul'atu hambisuu fi gahee isaa baachuu qabaa himaniiru. በመካከለኛው ምስራቅ ባለው ጦርነት የተነሳ የነዳጅ አቅርቦት ሰንሰለት ከፍተኛ መስተጓጎል አጋጥሞታል። Waraana bahaa giddu galeessatti uumameerraa kan ka'e dhiyeessiin boba'aa rakkoo keessa galeera. Gatiin isaas dabaleera. Kun ta'ee utuu jiru mootummaan ammas boba'aa deeggarsa guddaa irratti taasisuun dhiyeessaa jira. Guyyaa kaleessas daballii gatii boba'aa irratti taasifameen beenziilli liitirri tokko birrii 132 fi saantiba 18, naafxaadiin birrii 139 fi saantiba 84. Akkasumas yeroo jalqabaatiif dhaabbilee naafxaa kallattiin fayyadamaniif gatiin naafxaa liitirri tokko qarshii 185 akka ta'u taasifameera. Daballiin kun haala gabaan addunyaa irra ga'een yeroo wal bira qabnee ilaallu daballii baay'ee gadaanadha. Kanaafuu hawaasni kana hubachuudhaan boba'aa karaa seera qabeessa ta'een qofa hojiirra akka ooluuf gahee isaa baachuu qaba. በየደረጃ ያሉ ማንኛውም መንግስታዊ ተቋማት የንግድ ድርጅቶችና መላው ህብረተሰቡ ይሄ ጉዳይ ወደ ትክክለኛው መስመር እንዲገባ ከፍተኛ ኃላፊነት እንድትወጡ ለማሳሰብ እፈልጋለሁ። Haala nageenya bahaa giddu galeessaa keessa jiruun rakkoon dhiyeessii boba'aa irratti mudachaa jiru yoom akka furamu wanti kana jedhamu hin jiru kan jedhan ministeerichi boba'aa qusannaan fayyadamuu irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu qabaa kaasaniiru. Gama kanaan akka mootummaatti qorannoon gaggeeffamaa jiraachuu ibsuun hawaasni aadaa qusannaa isaa gabbifachuu qabaas dhaamaniiru. በመካከለኛው ምስራቅ ያለው ጦርነት መቼ እንደሚያቆም እና የተፈጠረው የነዳጅ ምርት ላይ የደረሰው ውድመት Waraanni bahaa giddu galeessaa yoom akka dhaabbatu daballiin boba'aas yoom akka furmaata argatu tilmaamuun hin danda'amu. Kanaafuu hawaasni boba'aa fayyadamu qusannaa guddaadhaan fayyadamuu qaba. Yeroo dhiyootti qorannoodhaan haala boba'aan ittiin qusatamuu danda'u hawaasaaf ifa ni ta'a. ተጨማሪ የቁጠባ እርምጃዎች በቀጣይ ለህብረተሰቡ የሚገለጹ ይሆናል።